Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, dhagaa takkaan shimbirroo lama dha'u. Araarama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa barbaadda. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa akka magantaa sii seenu, akka shafaa'aa gartee sii seenu barbaadda. Waa lama arkachuu, hojuma xiqqishoo takka dalayda, waanuma xiqqishoo takka dalayda. Yoo waan xiqqishoo kana dalayde, hojii xiqqaa kana yoonii fi waan arraba irratti jettu dalayde, araarama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arkatteeti magantaallee guyyaa qiyaamaa san arkattaa jechuudha. Dhiiroo, dalagaan san maalii anaan jettee ana eeguun mala. Dalagaan sun siifin hima. Hojiin san maali? Hadiisa riwaayaa Muslim, hadiisa sahiha Muslim keessatti, hadiisa Abdullah ibn Amr, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'e: "إذا سمعتم المؤذن", waggaanii fi nama azaanu dhageessan, "فقولوا مثل ما يقول", akka mu'azzintichi ja'u ja'a jedhe. Waggaanii fi nama gartee namni azaanu "Allahu akbar, Allahu akbar" je'e, atiis "Allahu akbar, Allahu akbar" jala jetta jechuudha. Ilaa hamma xumurutti jala jetta. Eegasi Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal je'e? "ثم يعني صلوا علي", ana irratti salawaata buusaa je'e duuba. من صلى فإنه من صلى علي, namni salawaata takka gartee, من صلى علي صلاة, namni salawaata takka narratti buuse, "صلى الله عليه بها عشرا" je'e. Rabbi subhaanahu wa ta'aala sababaa inni salawaata gartee takka narra buuseen, Rabbiin salawaata 10 irratti buusaa, rahmata 10 irratti buusaa jechuudha. Ati salawaatuma takka buusta, Rabbiin yeroo 10 sirra buuse. Yoo lama goote, yeroo Rabbiin yeroo 20 sirra buuse. Yoo yeroo 10 salawaata buuste, Rabbiin yeroo 100 sirratti salawaata buusaa jechuudha. Allahu akbar. Sadarkaa guddaa. Eegasii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? "ثم سلوا الله لي الوسيلة", eegasii wasiilaa anaa kadhaa jedhe. Wasiilaan tun maali dhiiroo? "فإنها منزلة في الجنة", wasiilaan qubsuma gartee jannataatii, garii laga jannataatii jaa, qubsuma jannataati. Wasiilaa tana gartee "لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله", nama tokkoof illee gartee wasiilaa tana isaaf hin malu yookaan baqqa'u gabricha tokkoof malee. Gabrichi sun eenyu? "وأرجو أن أكون أنا هو", gabrichi sun gartee ana tahuun kajeelaa jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Na'am, wasiilaan ergamaa Rabbiiti. Qubsumtii wasiilaa, lagni wasiilaa, jannanni wasiilaa ta ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam. Muslimii duniyaa tanarratti 1.7 billion namni wasiilaa kadhatu, azaana booda wasiilaa kadhatuuf ergamaa Rabbiitiif jechuudha. Duuba maal jedhe duuba? "فمن سأل لي الوسيلة", namni wasiilaa tana naa kadhate jedhe duuba, "حلت له الشفاعة", shafaa'aa yookaan magantaa isaaf halaal taatee jirti jaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Magantaan tiyya ta guyyaa qiyaamaa sun Rabbi dura dhaabbateetii magantaa sii seena jechuudha. أخي في الله، أختي في الله. Dalagaa xiqqoo dhaqqa. Wasiilaa kadhadhu, Rasuula Rabbiitiif magantaan halaal sii taate. Akkamitti araarama Rabbii argan? Waa'uma mu'azzinaa kanarratti, waa'uma gartii azaanaa kanarratti, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartii riwaayaa Muslim, hadiisa sahiha Muslim keessatti maal jee? "من قال حين يسمع المؤذن", namni gartii hoggaanii fi mu'azzina dhagahe, namni jecha kana jee eega fixatee booda jechuudha: "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا", jechuma kana jetta: "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، غفر له ذنبه." Akkas jedhe. Dilii isaa Rabbiin ni araarama. Dilii tee Rabbiin siif araarama jechuudha. Jechuma xiqqishaa kana jetta. Na'am. Wasiilaa duba akkamitti kadhatan? Riwaayaa hedduu dhufe san keessaa hadiisa Bukaarii bareedaa tokkoon wasiilaa gartee hoggaanii fi azaanii gartee azaaname booda Rasuula Rabbiitiif akkam jettee kadhatte? عن جابر بن عبد الله, حديث جابر بن عبد الله، جابر بن عبد الله: "اللهم هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته." Jechuma kana jetta, "حلت لك الشفاعة إن شاء الله." Shafaa'aan yookaan magantaan siif halaal taati jechuudha. Tanaaf waan xiqqishaa azaanuma booda waan jettu arrabumaan jetta, Rabbiin illee siif araarama, magantaallee arkatta. Warra Rabbiin araaramee fi magantaa arkatu Rabbiin haa godhu jecha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.